Hamma feete nama gaarii taate, nama qulqulluullee ta'e, nama gartee Jibriil fa'a alayhi salaam hiriyaa godhatee saahibee wajji deemullee ta'e, ilma namaarraa nagaan baatu. Si hamachuurraa, waa sitti mogaasuurraa, si tuttuquurraa ilma namaarraa nagaan baatu. Salaamtaan irraanfanne. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilma namaa kanaan jaalachiiseettee hirriba hin dhabin. Ilmi namaa hamma feete gaariis ta'e sirraan jaalatu. Wahuma sitti baasan. Yoo nama waa gorsu taate jala deemanii waa keessaa fuudhanii waa wayiin si tuqan. Yoo nama biraa taates wahuma feete ta'ii hanga feete gaarii ta'e. Ajaa'iba, ilma namaa kana gammachiisu jaalachiisuus hin dandeessu. Namni hamtuun nan dubbatu jechuunis hin danda'amu. Hamtuun si dubbachuus hin dhiisan. Nama hundaas jaalachiisuus hin dandeessu. Tanaafuu Rabbi jaalachiisuu qofa barbaannee ilma namaa kanaas akkuma Rabbiin jaalatutti wajji haa jiraannu. Faaruu namaa hin barbaadin. Namni na faarsa jettee hin rakkatin. Namaan na faarsa jettee hirriba hin dhabin. Namaan jaalachiisa jettee hirriba hin dhabin. Jaalachiisuu hin dandeessu, gammachiisuu hin dandeessu. Siis hin faarsan, si tuquus hin dhiisan, si arrabsuus hin dhiisan, si duwwa foon kee nyaachuu hin dhiisan, kun kakkanaatii hinuma hin dhiisan. Sheekii shariif ta'e kafeete ta'e irra ilma namaarraa nagaan baatu. Ilmi namaa hammeenya isaa keessa Rabbal aalamiinaan isaan uumee nyaachisee obaasee waa hunda godhee fi Rabbiin ilmoo qaba jedhaniin. Ka Rabbiin nyaachisee obaasu ka waa hunda godhuu fi muka gabbaran. Ka Rabbii waa hunda kennuuf anbiyaa gabbaran alayhim salaam. Malaayikaa gabbaran, waa hunda gabbaran. Ka Rabbiin waa hunda isaanii godhaa jiru jechuudha. Ilmi namaa Rabbi irraa hun jaalanne sirraa jaalachuu dhiisi. Rabbii waa hunda isaanii godhe irraa nama Rabbi rahmata godheef qofaatu irraa jaalachaa jira malee maa Rabbi kana na godha, maa Rabbi nama korajaa, kaan Rabbi cina waa yaammata, kaan akkana godha, kaan Rabbi immaa akkas na godha jaa ilma namaati. Tanaaf ilma namaatiin jaalachiisaaf hirriba hin dhabin. Na faarsanii fi sirriiba hin dhabin. Siis hin faarsan. Si bira yoo si faarsan si duwwa si hamachuun isaanii beekamaadha. Talma namaatti dhiisi. Jaalala Rabbii qofa haa barbaannu hin jaati. Anis Rabbi na haa gammachiisu, atis Rabbi si haa gammachiisu. Akka share gootus abdiin qaba. Amma booda ilma namaatiin jaalachiisaas jettee hirribaas hin dhabini. Namni jaalala Rabbii barbaade namni illeen akkas irraa jaalatu godha Rabbiin. Waan Rabbiin jaalatu keessatti yoommoo hoggaan akkana siin jiru irraan deebi'a. Namni jaalala Rabbii qofa barbaade namni illee akka irraa jaalatu godha. Waan Rabbiin jibbu keessatti nama jaalachiiftee yoo Rabbi dallansiifte namni Rabbiin si dallane namni illee si dallana. Tanaafuu Rabbi haa jaalachiifnu, waan Rabbiin jaalatu haa hojjennu hin jaati. Galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.